Alhamdulillah. Meeshaalee meeshaa kurbii haa ta'u nama haa ta'u. Mee kana ga'an walitti deebii jagartanii hamilee dheertuu taatu. Osena ta'a. Bayaan akkam? Fayyumaami? Wagga nagaan eeyda. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Achi siqaa ofirra hin taa'in akka nama mana keessaniititti ta'a. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota, jaallatamtoota, hordoftoota Mufrii Faamilii, baga jiraattan, anaa jiraadhuun isiniin jedha. Alhamdulillahi, fadlii rabbi guddaatiin walitti deebinee jirran isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Egaa keessummaa qabaa. Keessummaan xiyyatuun illee jechuudha ijoollee dhuma yuutuuba qaban abbaa manaa isaaniitu meeshaa isaanii dhufee asii fuudhaa jira. Jalqaba irraa immoo xiyyuu waraabuu fi ani tokkichummaan tarabbiitti takkittiidha waan ta'eef silaa osoo wayita shunkurtii cirurra wayita shunkurtii bitee ciru waan akkas akkasiitirraa waraabee dasna jedha baay'ee tokko, garuu akkasirraa hin waraabne. Haguma ani waraabe tanarraa isin immoo xiyyuu itti boharan isiniin jedha. Asuma obboleetti teenna kabajamtuu fi jaallatamtuu Zayinituub, abbaa manaa kan keetii haga humna tiyyaatiin haala kanaan keessummeessee jiraan siin jedha. Waan gurraan dhagayanirra huma ijaan arga wayyaa fi ani immoo viidiyoon kun erga waraabamee jedhe turee jira jechuudha, bubbulee jira. Sababni illee yuutuubiin kiyya xiqqoo rakkoo wayii godhate. Galanni rabbii haa ga'u, naa deebi'ee naa sirraa'ee naa hojjetee jira jechuudha, alhamdulillah. Akkasii kanaaf isinirraa bade. Addunyaan tuni kaa qormaata, obboleeyyan kiyya, addunyaan qormaata, obsutu furmaata. Viidiyoon dheeraadhaaf haa gabaabbatuuf akkanatti jarjarsi malee uummanni akkana jarjaree nyaatu akkasitti quba qabaadha. Akkasi asitti immoo dhugaa rabbiititti ani yeroo baay'ee hin dubbadha. Inni saalfadha ofii kiyyallee waraabuu jechuudha. Viidiyoo kana kaameraan achi kaamee tolee hin tolle irraa dhaabnaa waan akkas jedhu hin jiru. Akkasumatti waraabame jechuudha. Waan akkasiiti, rabbiin keeraa godhu inshaallah. Akkasumatti jedheef asitti fuuldura tartee kaameraa itti qabullee ni ulfaata. Eegas illee dhaamsullee naga tokko ni ulfaata. Garii namaatti malee nuun seenan iyyuu kaameraa jechuudha. Inshaallah biyyi teenya tun illee taa guddattee naqaatee akka biyyan baatitti jechuudha. Haasoftee haasofsiiftu rabbi naa taasisu uummata keenyallee isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyyaa, Arabuun immoo tiyyuu jechuudha isaan keessummeessaa jira isiniin jedha. Sagalallee obboleeyyan kiyya dhadhaabaa isinitti dubbadha jechuudha. Anillee mana hin jiru ammas jechuudha. Akkuma duratti isiniin jedhe viidiyoon kun qaata gadhiifama ture jechuudha. Allah anillee mul'adhe waa fidee deebi'an si'a. Ka dura waraabame sababa sanii fi akka irraa ture argitanii jiratanii ammaaf immoo tiyyuu meesara kenna maatii kenna aguma danda'aniin wal jajjabeessanii like fi share nu godha, comment yaada bareeda nu kennan isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Akkasii, maashaallah, tabaarakallah, rabbiin sifa isaanii haa godhu. Haala kanaan obboleeyyan kenna, obboleessa kenna Bayaan, abbaa warraa Zeyniituuf jechuudha, hiriyyaa isaanii wajjin dhufanii haala kanaan keessummaayanii jiranii. Yoo akka barbaachisuttis isiniin keessummeessin dhiifaman jenna kaa, ilma namaa kanarraa hanqinni hin dhabamu. Wallahi hanqinni hin dhabamu, garuu mootiyyuu haguma humnaatiin nama waa tataffisaa miire waan akkasiitii isiniin jedha. Warroonni jechuudha ganallee meeshaa barbaadda ajajachuu barbaaddani lakkoofsi kenna 09 64 84 25 26 kanaan argachuu dandeettanii isiniin jedha. Gamanaatitti isinii geessuu fi akkasuma maatiin keessanillee jechuudha fedhiidhaan dhufanii fudhatanii deemuu dandahaniin isiniin jedha. Obboleeyyan keenya warroonni immoo tiyyuu jechuudha meeshaan xumurameetiniin jedhe osoo jalaa galfattanii baay'ee takka barbaachisaadha, narraa fudhattanii jechuu barbaadetti. Isin of beeytan yoo sagalee kana dhageeffattanii. Maaliif jennaan, wallahi naannoo keenya kana kaasatanii Adamaa Bolloo jechuudha. Waa baay'eetu jira, karaa jedhanii shanshanaa jedhanii, kanaaf ulfaataa jira. Anillee immoo tiyyoo osoo wanni namaa daddafee narraa galee akkasitti dasna jedha isiniin jedha. Akkasii obboleeyyan kiyyaa, sagalee kiyya dhageeffataa, obboleeyyan keenya wajjin immoo akka bohaartan abdii qaba. Abdii qaban isiniin jedha. Haa nyaannu, haa dhugnuun isiniin jedha. Waan akkasiiti. Asitti akkanatti nama keessummeessan biyya namaatitti namni dubartii nama dhiiratitti hin dhiyaatu miiree, garuu asitti illee aga tokko akka duraanii osoo hin taane ammaa fi duraan fooyya'insa inuman qabaan isiniin jedha. Akkas inshaallah rabbiin keerii haa godhu. Nyaatanii dhuganii yeroo jedhan haga akiraatitti obboleeyyan kiyya haga xumuraatitti nafaana turan isiniin jedha. Isinillee asumaan haa nyaannu, haa dhugnuun isiniin jedha. Garuu anaana biratti nyaatan akkas isiniin jechuuf iyyuu jechuudha. Akkasii warra jechuudha rabbi jecha wal qabannee guutuu isaa warra qaamanillee wal argee wajjin nyaatee dhugu nu haa taasisu. Anaa fi Zeeniin immoo subhaanallah yeroo dheeraa wajjin turre, akkasuma osoo isii hin argin abbaa manaa isii arge jechuudha. Nama nulleen jechuudha qaamanillee wal argee wajjin immoo yaada yaaddoo keessa taree wajjin nyaatee wajjin dhugee ibaadaa rabbiillee wajjin dalagatee kheyri irratti illee wal kakaasu rabbiin nu haa taasisu. Akkasuma Zeyniit yaa rabbiin nagaan itti si haa galchuu, nama jechuudha. Asiichi immoo ilmaan kan kee wajjin abbaa manaa kan kee wajjin walitti dhufee wal argu nu haa taasisu. Isinillee asumaan du'aayii godhaafin isiniin jedha. Guutuu keessaniyyuu wallahi warra jechuudha maashaallah meeshaalee qaqqaalii bitattan, ka xiqqallee bitatee guddallee bitatee nama gomna ofiitiin bitata jechuudha. Warra kaasatan qaqqaalii jennaan kan immoo kaanni yaadadhee rifadhe jechuudha. Guutuun keessaniyyuu nama itti garee itti fayyadamu rabbi isin haa taasisu. Akkasuma immoo tiyyuu wallahi maashaallah obboleeyyan kiyya, yeroo nuti biyya nama turrerra yeroo isin turtan irra wayya. Maaliif jennaani, amma jechuudha gaafa galan wanti gaafa galan galtanii biturra yeroo achi jirtan yoo bitattan jechuudha. Wanni kaleessa jiruun har'a hin jiruun, akkasuma isinillee itti gammaddan, wallaahi itti gammaddanii meeshaa ji'a takka keessa ji'a osoo hin genne torbaan takka, torbaan lama, torbaan sadiitti dachaa dabalaa jira jechuudha. Waan kalee waa bittanii har'a deebitanii hin bittan akkasii. Egaa obboleeyyan kiyya, maashaallah nyaatanii dhuganii biyya keenya harka itti dhiqatan san afaanuma arabii sanillee dagataa jira, hin jiru. Magsala jedhaniin isa innillee hin jiru. Joogimaa fi saafa kana wal jala deemna kan inshaallah. Waan akkasiiti. Arabuun immoo tiyyoo nyaachisee geessan meeshaa jalaa gurguraa jira. Ati hoomaan gargaarre akka hin jenne anillee achi duuba dhaabadhee irraa fuffuudhaa jira. Akkas obboleeyyan kiyya, inshaallah rabbiin keerii haa godhu. Amma immoo sagantaan sagantaa bunaati, eega tokko nyaatanii tataa'anii jechuudha. Isinillee asumaan bunallee dhugaa, midhaan illee isin biratti nyaanne. Yaa rabbi warra wajjin nyaatu nu haa taasisu inshaallah. Qilleensuma kanaan nu wajjin dhugaa, nu wajjin nyaadhan isiniin jedha. Egaa obboleeyyan keenya kun osoo nu bira turanii nu bira bulanii osoo numaa nuti fedhii qabnu isaan immoo hin muddamna jedhan, makiinaa ajajnee biraa deemne jedhani. Akkasii meeshaan kun immoo meeshaa dura isin agarsiise, meeshaa kana ka dura mana ture jechuudha. Kana qofa osoo hin taane furnii qabdii, meeshaalee isaanii, rakabootii abbaa gadaatii fi rakabootiiwwan normaalii jechuudha. Ka jibilaayitii san qabdi. Meeshaa isii immoo bakka takkatti akamuun mana gale kun bakka suuqii jira. Walitti qabee fi yeroo geeggessu amma yeroo geeggessuutti itti nafaana turaa isiniin jedha. Maarree akki jaalalaa akki qaanaa silaa amma waliin oolee nama bulchu. Dideen immoo nama teessisu. Amma maarree eega shukrii baraadan alhamdulillah. Meeshaalee meeshaa kurbii haa ta'u, nabarabaa haa ta'u. Ee kana gahaan walitti deebiite gartanii hamilee dheertuu taatu haa ta'u. Ee kana gahaan agartanii isillee galtee agartanii isaanillee agartanii deebiitti walloo Kawali galanii agartanii deebite hamileen hamilee ajaa'ibaa rabbi haa godhu. Hamilee barakaa rabbi haa taasisu. Ta sa'aadaa, ta diinii, ta duniyaa rabbi haa taasisu. Akkana rabbi jabaa haa jedhu. Akkana rabbi jabaa haa jedhu. Allahumma salli. Amma isaan illee maarree warra milkii rabbi haa taasisu. Rabbi haa taasisu. Rizqillee rizqillee rabbi itti haa taasisu. Rizqiin isaanii umriin isaanii illee asheetu haa taasisu. Amanaa jechuun amanaan ulfaata, amanaa isaanii rabbi haa eegu. Isaan ilmaan isin ilmaan duniyaatiin rabbi haa mana kanallee manni jallisuuti gubbaa fooqee rabbi haa waan silaa achitti suphan. Asitti nama argatu Rabbi haa taasisu. Jaalalli isaanii kun jaalala naqattoo dheeraa. Ka argitee fiixee akkuma bahar gamara deemu siin qixxaaree deemee ol qabatan Rabbi haa taasisu. Nama karaa argitee bahaa galatti dhihaa baatti dhihaa lixatti walitti qabatu Rabbi haa taasisu. Umrillee Rabbi haa dheeressu. Abboo kennaan isaan kennan kunillee kennaa barakaa. Isillee Rabbi nagaan haa galchu. Muraada isii Rabbi haa guutu. Boqul muraada olitti Rabbi haa guutu. Duniyaan harka ishee haa ooltu. Tuun ilmaa tuun intala Rabbi haa injifatu. Amma harka gahee jedhanii isaan illee kagalanii ilma intala arganii hawwii ol ba'u Rabbi haa taasisu. Duniyaan achi siqini. Egaa obboleeyyan kiyya, meeshaan kun kan egaa achi manaa yaane as dhufnee bakka suuqiitti rattamnee fi obboleetti tiyya kabajamtuuf jaalatamtu Roomaa wajji asumaan Roomiyyoo galatoomi siin jedha. Wallaahi akka waan ofiititti na duuka jaras keessummeessitee asillee na waliin rattabde jechuudha. Zayiniin immoo hin beeyti. Meeshaan isaanii hundi galee jira, forniilleen, siliindarilleen, akkasuma meeshaaleen didiqqalleen, meeshaaleen aadallee kan ammoo hin caba jedhanii harkatti qabatan. Rakabootii jiblaayitii jechuun. Baay'ee karaa nagaa deema. Ciao.